Guu namni kamuu addunyaa kanarratti as bira rifeensa fayyada. Eshi bara Faransaay deemtu. Amiin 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 Allahu amiin. Shukran dhugaa rabbii galatoomi. Ibsaan galee maakiyyee galee jira yaa galee jira. Eshi fuulli si guute akkam hoggaa ibsaan si bira dhufu. Eegaa naman jaaladhu bara ibsaa jechuun abbaa manaa kiyya akkasuma immoo rabbiin kun gaafa isin jaalatu nama jaalattanii hojjetu nama rabbiin eebbiseetu nama jaalatu hojjoola harka jechuu. Anaaf ibsaan walaaf qaqqarree wal fuunee miti wal jaalannee wal xabbasnee akkasii jiree nama jaalattanii hojii gaafa bultiin immoo gaafa nama jaalattanii hojii ta'e bexaam iddas jaa'isanii alee. Ni be just namni amma qaalima qabdan hin beeytan nama qaalima qabdan jaalallee keessan kana namni kamiyyuu namni hundinuu jechuu addunyaa kanarratti oguu namni kamuu addunyaa kanarratti as bira rifeensa fayyadhaa waan ta'eef jidduu sana dhaadhaa saniif as biratti tuulamne. Inna addunyaa kanarratti namni kamuu gaafa wal jaalatu wal fuuna jee wal jaalataa mire hundi keessan amma namni qaalima qabdan hedduun as jala ni jirtan namni firiindii qabdan jechuu. Namni firiindii qabdan hundi keessan amma as jala ni jirtan firiindii keessan kana gaafa waliin jiraattan takkiin gaafa wal janajjantan akka jechuun jireenya booruutiif jettaniiti miti namni kamuu bar guyyaa takka guyyaa lamaaf jee waliin xabbasumi akka wal fuuta walii himtanii akka ilmoo irraa dhaltan akkas rabbii walii isiniif qooduu danda'a miibii waliin isiniif qooduu hin danda'u. So anaaf inni immoo akkas rabbii walii nuu qoodee jechuudha. So wal jaalannee akkasiitti jechuudha. Namni gaafa wal jaalatee wal fuudhee rakkoon feetee dhufteellee walii obsa waliif dhoksa waan fedhillee ta'u jechuudha. Amala haarawaa miti isin galee. Akkasi das nama gaafa nama jaalattan ta'e. Na akkasi liinu anchi kottu seenimi tiiddami jaa. Inshallah isiniif kanna bakka kaalid isiniif kanna. Garuu guys maqaa ilmoo keenyaa jechuu gaafa wal jana jennu maqaa ilmoo keenyaa kaalid yoo dhiirate kaalid jannaanii Tite yoo hin beeytani maqaa hin beeytani bara yoo dubartii ta'e eenyu jennemi barreessa koomentii jalatti. Liina. Waye, assalaamu alaikum. Sabboontu, Habsaa, Saaraa, Zuleykaa Aramiti, Warqee. Way maali maqaa nama guddaa yaamaa jirtan guys. Garuu maqaa nama guddaa akka maaliif jenna garuu namni hundinuu gaafuma ijoollee ta'e maqaan itti biyee eegasa namni san guddataa. Jaalannii, Jamiilaa, Badhaatuu, bara bismillaahi maali maqaan akkana. Ikraam, Yaasmiin, Seenaa, Simbo miti bakka gaayis dhageeffadha. Akkuma beeytanitti rabbiin if duraaf amma miti gaa if dura amma karooraan qabdu if duraaf gaafa ilmoo nuuf kanne maqaan ilma keenyaa kan dhiiraa kaalidii hin beeytan kan oromoo hundaan beek kan dubartii qofa hin beeytan san surprise isin goona yoo dubartii taate maqaan dubartii haa fudhisa. Kamila, Abu Kamila miti. Liina. Waye makkush na dhaga'utti hin jirtuun saabar. Ibsaa gaafa. Kan dhalaa kifaaya baasiif Khalid kifaaya. So spellingin kee irraa kee galuuf. Dhaga'u jirtanii? As biraa xiqqeessee ta'e anchi. Na dhaga'utti hin jirtu sagaleen kee hin jiru.
Silkii xiyyaarraa sagalee xiqqeesseetiin ammas dhaga'uutti hin jira garuu. Okay, kifaya basi finje dala laku dalta so akkas inshallah. Hai. Dua isi gona. Oromon dua isi ni agotu laku dalta Khalid and kifaya. Koster jettee dura. Anji na kofarchiis. Ande wara bisi khanuti ati malif surprise tata ande. Nama kofalchiista malee si malee dhuftee lakkuu dhaltaa akka nama warra si ilaalu sanitti deeman. Lakkuu dhaltee unoo maal jettee naanji? Awuzi billaa maal taatee aboo? Ayin feetu lakkuu? Aboo lakkuu takkumoo yaadis takka fedhu. No, lakkuu rabbi si haa fannu. Abbaa takka fedhu asirratti dhee fedhu zabbataa fedhu feestaala keessa kaayee fedhu waa keessa kaayedhaan deema. Gisee mana ispoortii deemus gaa'eerra kaayetan asii ispoortii dalagaa namni akkas lama yoo ta'e garuu hin maraadda. Gaariinis talamaati talakkuutu jira bir. Lamaa miti tasadii taafuriiti jira. My God. Ati amma aaminuma jechuu qabdaa bir aamin. So rabbi si khanne lakkuun waan amata lamatti laffaatee dhaltu amatumatti akka keessatti gartee. Yoo rabbi jee inshallah guys inshallah yoo rabbi jeef dura inshallah du'aayi naa godhaa jiin oromoodhaan. Way good kutibar oromoon bara akkuma teessee wallahi. Osoo lama didduu maakii shaniin dhalinaan siimeetiin jiru. Osoo lama didduu shaniin dhalini. Anin du'a gisan. Si miti haati shaneetu dhaltee jirti lama shanii. Shallina maal taate sarapii jayidini way. No ati amma talamaa tan aaminuma ji. Raachi ati duraan nama waaqa uumaa sodaan turte amma baddeerta. Indeed. Mucattii akka Itoophiyaatti tokkoffaa akka Afrikaatti baatee Itoophiyaawwinnatti isiitiin korraatee maqaan waa suudeemte morma jala dhungatta laabii uummatte. Ani? Viidiyoo okkooti kan as jala morma isii kan jala gisee dhungatte. Ani isaan si qayyisan kwata. Morma isii kana gunci ነው ምንድነው የሚባለው? ጉንጭ እዚህ ነው። ስር አንገት። ይሄማ አንገት ነው። አቺ jala dhungatte. Osoo isiin haasaayisu achi goote. Akkam simannaan Baagizaabeer. Araanii Ugandaan jira. Hin gallee gamma? Ani hin galle. Baqattee bakka biyya gadhiifte? Ayi lakki uummanni gaafate kan uummanni as baheetu salfii bahee xuraachuu keenya deemtu xummaa. Amma siddatanyaa taate? Maaliif ani siddatanyaa maaliif biyya bulchaa jiran achitti? Maaliif galuu diddare? Uummanni as gaaffii bagaafatee karaa imbaasii raacheen xinnaa ture dee. ኡጋንዳ በተገኙ ኢትዮጵያውያን እኔ ምንም ቃል የለኝም ወላሂ ላዚ ብችልና ይሄ በደንብ ብናገር በጣም ነው ደስ የሚለኝ ግን ንግግር አልችልም ብዙና በጣም ነው ማመሰግናችሁ ሁላችሁንም አላህ ያክብርልኝ ኑሩልኝ በጣም እንደ ቤተሰብ ተንከባክባችሁኛል አመሰግናለሁ አላህ ያክብርልኝ አሁን ጨክኜ ልቆርጠው ነው ወይ ነው እሺ መልካም ምኞት እረፍ የምትሉበት ሰው ይስጣችሁ ራሳችሁን የማታስረዱበት የሚያደርገውን የሚያውቅ የሚገባውን ለመስጠት የማይሰስት ለድካማችሁ እረፍት የሚሆን በጣም ነው የምናመሰግነው እግዚአብሔር ያክብርልን በዚህ በነበረው ቆይታችን የእውነት በጣም ጄኒውን የሆነ ኢትዮጵያዊ ፍቅር ነው ያየነውና እግዚአብሔር ያክብራችሁ እናንተንም እግዚአብሔር በሄዳችሁበት ሁሉ የሚቀበል ወዳጅ ይስጣችሁ አሜን እናመሰግናለን አሜን ግርማ ሙቶላ ወና ደኮ ግርማ ሙቶላ እንዴ Diba sabi mo kung bakit ka pa na ano? Mahingi ka ng ano doon te, medical assistant te, sa uwa. Meron na nga sa Pampanga. Malayo ba sa Bulacan. Pasay ka na lang te, sa